Asrii wajjin taphatin naan jedhanii jedhe. Sin hin jenne, akkasillee sin hin jenne. Wallaahi jedhe. Live irra naan jette wallaahi. Eh? Wallaahi jedhe. Live irratti? Osoo live wajjin taphataa jirru asrii wajjin taphatin naan jedhanii jedhe. Eenyutu akkas naan jedhee sin jedhe? Fooxaan Sin beeku, situ akkas naan jedhe wallaahi. Ani immoo gisee live seenu raachuu fidi, soddaa kee fidi naan jedhan. Simmoo deeggartoonni kee asrii wajjin Bilbileen taphatin galii, siin jedhan. Bilbileen galii wajjin taphanna jedheen si gashan miti moo? Sababa isaa. Dheengadda naan jette, dheengadda, dheengadda. Sin hin jenne, sin hin jenne asli. Ammas waan isin hin jenne dubbatte ammas. Ammayyuu. Wallaahi, wallaahi, raachuu waa'ee ija kee duraa naaf naan jette. Dhugaa rabbii isin hin jenne ani. Maafan sin jedhe? Bakka adii. Deem, nama biraa hojii yoo na dabamne deem, isin yaadabamaa turen. Maal adabamtan? Baay'ee kaash fuulan guurini waan kaan irraa qabda waan itti na jira ooltuuf. Yookiin adabame yookiin irraa bahi. Inni dubbatanii hin jedhin, dubbadhaa deebii afaan qaba. Bara xiqqoon dubbatin jechaa jirta, anaa isaatiin dubbatinii hin dubbadhu. An amma akka ati adabamtu barbaadda, yookiin adabame yookiin nurraa bahi. Dubbadhu xiqqaatiin kan ta'e. Afaan Oromoo gabaabaa. በቃ እንጀ ወልን ጨቀጨቂና በእግዚአብሔር አደበምቱ አደበም yookiin immoo dhiisii bahi, bakka dhiisa, dhiisii bahi. Ee, yookiin hin taphannu yookiin bahi. Hin adabamtu taanaan, hin adabamtu taanaan dhiisii bahi sin jedhe miti, bakka dhiisii bahi. Jibbisiisaa ati koo akka baajiidha malee wanni baantee maakii baantee akkamitti daabboo ishii lafa lafti qucci firgii jette, ana maal walitti sitti ta'uu harreedhaan jedhi gangaladhu naan jedhu. Maakiin daabboo ishii dabalatti mul'isetti daabboon faa fi hin hangaasiin jedhamu. Adabbii tokkoffaa duutara jedhe daabboon akkasii yoo si jedhe, yoo waa'ee daabboo keetti dubbadhe amma. No, rakkoo Ati qabu. Maaltu si dirree waraanaa jirta moo goomii taphataa? Maali? Maakii qol, maakii qol, maakii qol. Ani asliidha wallaan jedheen. Kana no usme, no, sani ati maaltu si ani anatu si adaban si jedhe, maaltu si dhaggeeffadhu. Waan qawwee qabattee fakkeessitee bar. Abboo, waa'ee qawwee hundi namarra gowwaa barbaada gochichaa kanarratti. Ani asliin na adabuu hin qabu jedhe, balleessaa qaba. Aanu gurreenyaa hin jaaladhu. Stop. Aytummaan taateeti maaltu si Ani waan namatti jala callisuun ani asliin adabu situ na adab raata fixadhe. Na adabu waan fedhu. Namni si jalaa callisu du'aatilleen eenyu si jalaa callisaatilleen. Maakiin baay'isinee na adabi qixaatii kan kee. Maaltu qarraatti si godha duuba? Een dubbadha laa, mirga kiyya. Maaltu qarraatti si godha? Kanaatu si adabu, maaltu si iyyisiisa? Sin gashuu, isa na dubbate ofirraa deebisa, leeshin irraa deebista. Ati maaltu si iyyisiisa? Ofirraa deebisan. Sirraan deebisa siin hin jenne amma. Ani asii gadi Sirraan deebisa siin hin jenne. Akkana godha. Anaatu si Akkana godha. adabu jechaa jira. Salaamu alaikum. Maki. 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 Sanii miti, anaatu si adabu. Maki. Ati maaltu si iyyisiisa? Maki, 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 Maki. Barbaachise maal xarraq si godhu? Maki. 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 Raache. Nuti kaama isin moone kana isin dhiifneerra hin taphanna, gisee isin mooyanne ani faafii adabuu barbaada, okay? Isin dhiifneerra kan isin moone kana. Ani fiifii adabuu barbaada. Isin dhiifneerra. Maal dhiifta? Alak. Haala wasaalan. Let's go, tap screen. Mee aanummaa adaba jedhe adabuu haa dadhabu. Let's go. Taappii godhaa hunda keessan. Si arga kaa. Qoxaa. Lamaan keenya iyyuu si godhe. Lamaan keenya iyyuu adabde. Isin lamaan kana isin adabu. Hin dandeessa. Taappii godhaa. Garuu wanni keessaa filattee faafii sin adaba jettee tutuantu hin jiru. አሁን አሸንፋችኋለሁ፣ ቀጣሻለሁ። ምንም ነገር አታመጭም። Ijoolleen kiyya, taappii godhaa. Mee aanummaan tapha kana isin mo'achuu haa dadhabu. Abbaan fedhe si jala haa jiraatu. Walaa ብቸኛ kee, walaa ፍቅረኛ kee, walaa Siddata waa'ee fira kiyyaatti waa'ee abbaa fira kiyyaa keessa gahe. Abbaan gaafa duraan na gorse si waan miti, nama giifti naa kenne faafii maqaan dhahee dhahee, abbaan kalaama kana TikTok irra na gorse si maqaa giiftara kiyyaa keessa dakalu ፍቅረኛ ta'e, jinnii ta'e, abbaa manaa ta'e. Chara afaan kee qabna. Sin dakalu. እናንተ yoo giiftara kee walitti qabee Nama kabajnee jenne gowwaa fakkaata. ዶክተርነtiin እንደዚህ ነቅዬ ጥላለሁ። በቃ አሁን Sirtirtir godhi faafii dhabdu silkii kan ka'e. Faafii maal? Taappii naa godha hundi keessan. Hundi keessan tap screen. Hundi keessan tap, abbaan fedhe si jala haa jiraatu. Guys, nuti amma ciqiciqii kana keessatti gaheen keenya maal ta'uu qaba jettanii yaaddu? Ija siyaasaatiin, ija jaalalaatiin, ija tiridantiitiin ilaalaatiin maal ta'uu qaba gaheen keenya? Maal haa ta'u amma ciqiciqii kana keessatti? Caluma innee teenyu moo, aggaacaanu moo, dubbii ho'isnu moo, isa tokkoof ashqaabbaxnu moo, maal goonu? Mee natti himaa, rakkoon qabu. Maal haa ta'u gaheen keenya? Miliqnuu yookiin yoo ta'uu baate miliqnuu, maal wayya? Maal ta'uu qaba akka tiriidantii Oromoo tokkotti? Maali? Usee cal jennee teenyu, galaltanyaa kaal taanu, galaltanyaa taanu. Asli ani gama geemii kana yommuu isin qaxxa'u, yommuu ame isin qaxxa'u shi, yoon isin mo'es isin hin qaxxa'u. ምን አንበሸብሽሃል? Maal jechuu? Hin qaxxaaman jenne? Isin qaxxa'u. Kuma isaa ደግሞ Arafaa fi taragaaguu qabdi. Wallahi jaalladhu, muudii nama qabattanii. Maaltu si ambashabbashe? Qaxxaaman jenne? Ijoollee karaa karaa dubbi. Fiirri haadha ogummaa ita jaarsa keetii wal lolte ati. Bisooti jaarsa keetii wal lolte. Wallan deebii yeroo isin deebisamuu hin dheekkamin, hauskutu namni isinii ol hin jiru moo ani isinii ol jira? Namnatti ni hin akkuma isin haasawaitan haasa'u jira. Waa Fiifii koo, nuti si mooyannee muka hudduu keessatti garafuu barbaadna bar, bilaashitti mi tola nu garsiisu bar. Maa wacceetu na garaftuu, maal qofforaan? Guys, tapha kana mooyuu qabna, by the way, guys. Hin callisu wallahi, ammallee fudhadhee sukkaariin kee foofna baate. Guyyaa meeqa erga wanni sitti dhufe? Kabaasitti nama dhufu sun. Biyyee nyaatu. Jechuun amala dubartiin tokko tokko ofirraa qabanii dhaaranii bar. Deebii maa deebistanii waan sana. Rabbaan ta'e bar. Hin deebisa ofirraa. Miira keessa bahitti gojjaallesh. Akkas yaaddaa. By the way, ana namni funnuq funnuq jedhee namoo hin jiru, abbaa fere maan taane funnuq funnuq hin በጸባይ ነው እንጂ ቀጣሻለሁ ካልኩ ቀጣሻለሁ። Arguuf kaa. Guys, dhuma naa eega akka nu salphinu. Guys, ara timing irratti, guys, dhuma naa. Guys, timing. Timing naa eega, tapha kana mo'achuu qabu bakka. Naa eega timing. Taalla. Waslaadha. Akkas kaa. Akkas. Hiikaan hiikaan ni jedhin. Soma wallahi isin qaxxoo kunu qixaatii ka'e. Charbi. እንደዛ ነው። Gadeedha kaata guyyaa hidhattee kenniti. Matootii gadi ni hidhattee kenniti. Giseen hin kennitu. Seedakan. Gosh. ጎበዝ ጎበዝ። እሱ ወንድ ከሆነ በጊዜ አይሰጥም ነበር። Qixaatiin kana caalu hin jiru. Kophaa kee moota Fifi, ati adaganyaa kophaa kee anumaa si gargaara kophaa kee. Fifi adabbii tokkoffaa. Afaan kee qabinarraa. Itti Fifi. Qixaatiin immoo amma. አዎ በጊዜ ይስጥሽ። ወላሂ እናሸንፍሻለን። በጊዜ ይስጥሽ። እኔ እንደዚህ አይነት gifter አይመችኝም። ገነዙላ ወላሂ በጊዜ ምንድን ነው? Asli dhiifama. Girgiriis amma moon akkattaatu amma moon ashanaftuun akkattaatu. Kadwaasa zarraa dhumeera daqiiqaan. Na dhagaarta, dhiifama naa godhiiti, መጨረሻ irrattis titti durarras kenni, mirga isaati. Umaa sababan baay'ee. እኔ አይመችኝም፣ Qaxaqaxamte. አይመችኝም። Mirga isaati. Qabii afaan qabdu. Qaxamtetti. Umaa as qabii achi qabii hin qabu haadhoo. Ati እኮ በቃ fakkaatee bulaadha bar, fakkaatee bulaadha barate. Dubbii baran. Dhiisi raachuu koo. Qaxaqaxamte haadhoo ko. Namoonni waan fedhan si haa kennan, gidan si haa kennan. Teetti haadhoo ko. Faafuu qaati. Faafuu ko rabbi. Wanti barbaadanii Darajaa kana si kenne faafuu. Mirga. Faafuu ko. Taappii godha gaasi. Asli. Faafiin deemtes bitaa. Deemtee sokkiteetti. Deemtee. Guys, tap screen. Raachuu mudii qabadhu bareechi. Foonaadha ko rabbiitu darajaa kana sii kenne giifti. Kaata deemte. ምንም በቃ እንትን qabdu dhiiran malee ijoolleen keenya jajjaboodha wallahi. Goobajii ko. Kan walin zarraaf nu qabi nu gadhiis waliin jenne, geemii amma darbe kan ra'aate amma booda namaatti illee homaa tokko natti fakkaatu. Anis isin Fixatee nutti fakkaata. bakka fixatee garuu qaba 10,000. Guys, 10,000 amma kenna san qaba. አይደለም ዘራፊ ati qabda sassafaxachiisa sin jedha malee. Warra ayidellamiif jedha. Warra ayidellamiif fixate bakka dhiise ayidellamii taana. Qarrituwal. Naa balu. Ililli jaa guys. ከዘራፊ ሴት Gaama aydellam jette nutti jijjiiramte fifi koosa miskiin Oromoo meeqa jiru ayidellami dhiise. Waannaan akkanaan buluu dhala. Si busheeraanillee buleera. Thank you Yuni. Atummaa abbaa Guys, double. Amantaa turre. Double no guys. Amma dubbii asirratti hin dhaabdan taanaan ani nan bu'a ishii shartattee deemu. Shartatti jedhe. Qaata shartatti. Double guys, double, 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 double. Qaata shartatteettee maal jirta jettee anchi? Qaxxaamu yeroo itti san dhiiga kiyya na darse ko. Qaatan tan sharaattatee kaa dhugaa qabda. Ohoo, 20,000 galtee foon haadha ko. Adaganya. Double ላይ እኮ ነው ሰጣኝ ፊፊ። Maali gurguu waan gintara. ምን ታመጣለህ? Gintarri somban qabe onnee somba malee onnee qabne maali? ምን ታመጣለህ? ምን ታመጣለህ? Warra ምን ታመጣለህ? ጨርሷል። በቃ እቺ ምን ብቻ ነው። ታመጣለህ? የሚቀጥለው አበባ አይሰጥም። Amma ka firoonni kan keessan ambassaa gadhiisuun amma. Oromoo King. Fixate በቃ fixate. Maal yoo fixate jettee ka duraa bara amma 20 sirratti darbe ko. Hello. 20 20 ማንም 500 qofa tafe guys. Tokko kana dhiisee ture. Garanii Oromoo King koo ተመልካች ጣን እረር Oromoo King. Nuti ተመልካች ጣን እረር dubbii. Guys, ፊፊዬ naa godha. Leenca maa gadi dhiifne? Isaan kee warra ati zarraa sarrafaa fi waa dhugale jettee isa gaarre afaan bichaadha. Beekaa situ girgirii kaasaa jira jechi. As dhuftee kolfiidha miti. Siidha miti. Xaraxareedhaan sii ta'uu hin jiddu. Sii ta'uu hin jiddu haadha ko. Situ girgirii kaasa. Muudii tokko muudiin isaanii barre. Nuti si waliin ተመልካች taane. Loloo koo har'a ተመለከቱudha. Fiifiin deemte itti haadhoo koo qaata deemte. Wayya muddii. Guys, double. Maki militara jirtedha. Sorry. Maki. Qaxaqaxamne baraa dhoko. Wayya. ያጋጥማል። Fira hin qabnu. Anamatti bakka fira hin qabnu. Bakka akkatti wadha albaa taane. Koppiiliin kanaaf godhan. Fifi adabbii tokkoffaa. Shaaworii seen. Adabbii lammaffaa. Lumoo jirtee Gifter kee Messenger irraa ቴሌግራም irraa እኛ የ Messenger gifter አንፈልግም። TikTok irraa በሁሉም ነገር block አድርጊው አድርጊው። Achi Gondaritti deemee aboo maal godhu ijoollee Oromoo jala. Liqlish. Kitaabni tokko. Sadaffaa itti bilbili atillee innillee shaaworii seena. Nama nyaatamte gadheen. Gadheen koo nyaatamte. Ayyee shaaworii. Waan shakkinee waan shakkinee waan shakkinee waan shakkinee. ቺፋፊ ሲጠቀም የመሰለው ታታ Wannoo 22 qofaan dhumootan. ፋፊ 600 ኮ ሲጠቀም Wallaahi hin beekamne wallaahi. Waa'ee በቃ akkas akkas Waan naafannee hin agarre akkam TikTokiin. Taaptaappiidhaan si Thank you boss. Thank you waa'ee galatoomne. ፋፊ ko akkas taaptaappiidhaan si gargaaruun በቃ akkas taaptaappiidhaan nan si ጠቀም amma kan kootu mo'ee jechuudha bara. Ani akkas taaptaappiidhaan si ጠቀመ ishee fifi ko abshir jiran si faana taaptaappiidhaan. Ilmoo akka tokko si bira dhufe raachuu namichi si bira dhufe ana bira dhufe achi deeme akka argu sarbite. Kingi Orootu guddina achitti mudhii kutee oole. Inni mirga isaati. Mirga isaati inni mirga isaati. Iddootti tole haa taa'u. ሂጭኔ አለ ተዋረድን። Nuti Gondareen nu qaxaqqaxaan jirtu. Fifi አንቺ ጎንደሬ dha manni si kennu. አማርኛ እኔ ሁሉ ነገር ምናምን ጎንደር ይባል። Gondaree dha taanaan ani dhiifama naa godhiitii Gondareedhaan obboloota Abbaa biyyaa jechuun isaan hin dagatin ishii. Abbaan biyyaa Gondareedha. Sin Ani dhiifama Faafi Gondareedha taanaan ani Gondareedhaan obboloota kun qaxaqqaxu nan bu'ani. የኔ king የኔ ንጉስ naa galatoom. Faafi Gondaree. Naa galatoom, dhiira dhiira caalu, goota goota caalu. Guys, mee double kanarratti nurraa qaba qonnaa አንድ ጨዋታ እንኳን አናሸንፍም። Wayyoo, qooxaan irra taa'u didde. Ililija qopheessa. Ililija. አንቺሽ ከዚህ አበዛሽው ማንን ወልታ እንጂ Maal yoo Guys, double ነው። mukaan share godhi. Double ነው። Giftara kiyya deemeera. Double ነው guys. Giftaran qabu bakka armaatiin qabu ani kophaa kee tafaallani. Waan akka namni jiru harkutti hin jiru isin harku hin jirtani. Kophaa kee. Waan Eessa garee amma? Fixee? Waan akka namni jirti naa kan Carrase? hin jiru waan ta'eef. Gashaa galatuun much. Amma kan jariin halkan qixxee dhufteen kennin akka nama du'e. Gashuu. Itti mi አማርኛ እናት በለው። Hanga ammaa qaxaqaxamaa turte isin gashuu. Duraanuu akkanuma bar warri soddaa kun uuma isin jedhan wallaalle malee akka dhiiraa dhaabbatee tolu. ፊት ለፊት አይገጥም። ፊት ለፊት ማግጠም አይችሉም። Akka fillafatti lolu amma argatan. Yeroo godhaa jira waan ta'eef yoo kookilii kana godhan. አሁን በጊዜ ደቂቃ ሳያልቅ እስጥሽ ጋዝ ታፒ ወራ Faafi. Waan akka harkutti hin jiru waan namni naa. Faafi. Ani waan fira hin qabneef nama fira qabu nama si gargaaru fidiitti taphadhu fi sanfan ani nan bu'attee geemii kana hunda. Homaa si gargaaraa hin jiru. እሺ Ana wali taaptaabii wal garafaa jirra bargoota qomaan illee fira qabu kun miliqanii sodaatan. Guys, tap tap godha mana keenya. Kasam. Oromoo situ girgirii kaasaame. Faafi girgirii dhiisii nu qaxaqqasiista. Girgirii baay'istee kunu situ girgirii baay'isee nu qaxaqqasiisa. Girgirri hin qabu. Irra fiixaa yaanchi. Aslii dhiisii ati immoo adabbii tokkoffaan jedheen qabdii ture tan taatta'ee bakka. Namarraa qabamu. አንዱ አያስቀጣም እኮ። Tantaatteera ka. Adabbii tokkoffaa fifi. Tantaatteera. Ani maalan si godha ani fira hin qabu fifi bakka nama fira qabu galuunaa safaana taphadhuushi. Ani shakimiin sitti ta'e bar na baachaa jirta bara as gateetti kee irratti geemii kana hunda. Ushi. Tokko tabbii isa isatti walitti aanne kana ateera ijoollee. Namni nama Oromoo King Abshir. Asli nama tokko agarsiisuu isiin afuriif taphadha. Maali ማ beera si waamesi maa sobdee talkasakkas. Ana fira qaba. Yeroo gaa dubbiin Ati ijoolleen raachuu fida ati hindi keessa zoortee hudduu beera hindi yoom ilaalta. Kuni ta'i. Abbaan support godhuu barbaade asitti support si haa godhu ችግር የለም። እኛ ጫወታ ሎም ሞቅ ለማድረግ ነው እንጂ ለጨቁራ የሆነ ማከን ni naafnu hin beekani Oromoon. Isu abbaan barbaade asli makki jechuun isanii waan barbaadan si haa kennan wallahi no problem. Araani isaaf miti ani amma geemii kana hunda ishee kophaa ishee taphatti barkanaaf. Homaa kophaa deemtee geejjiba walitti guuttee guurtee tujjaartu tokko hin jiru raachuu koo hammaaranii hammaatanii duniyaan tokko maa usin taa'e talkalakkasini. Guys, warri raachuu Yeroo barbaaddu namni akkuma barbaade jettee baata miti moo maa girri kaastarra? Natti sirratti qabe. Gisee asii wajjiif makka taphatu geessi si kennu naan jedhan jedhe deengata qoosatti qabde. Kennaafi dhugaa rabbi kennaafi. Asli ila ani akkas hin jedhee hin beeku. Jireenya koo keessatti akkas hin jedhee hin beeku. Akkam jedhu. Amma akka ammaati jette yeroo aslii fi maatii wajjin taphattu giftii naaf hin kennanii sin jedhee hin beeku. Jireenya koo keessatti. Akkam jette. Namni dhugaatti fakkaata waan akkasii sitti dubbadhee hin beeku siruma. Akkam naan jette deengadda. Maalan sin jedhee hin gaddu yoom Asli wajjin taphatin naan jedhanii jedhe. Sin hin jenne akkasillee sin hin jenne. Wallahi jedhe. Laayibiraan naan jette wallahi. Eh? Wallahi jedhe. Live irratti? Osoo live hojii taphataa jirru Aslii wajjin taphatin naan jedhanii jedhe. Eenyutu akkas naan jedhee hin jedhe? Fooxaan Hin beeku situ akkas naan jedhe wallahi. Ani immoo gisee live seenu Raachuu fidi, soddaa kee fidi naan jedhan. Simmoo deeggartoonni Bilbileen galii wajjin taphanna jedheen si gashanniti moo? Sababa. Dheengadda naan jette, dheengadda. Siin hin jenne Asli. Ammas waan isin hin jenne dubbatte ammas. Ammayyuu. Wallahi Raachuu waa'ee ija kee duraa naafuu naan jette. Dhugaa Rabbii siin hin jenne ani. Maafan siin jedhe? Wallahi jette. Mentality dhugaa Rabbii akkas hin jedheen beeku. Akkam jette dheengadda? Live irra jira taanaan kunuuna uummanni jetteettaa jedhan ka. No, jetteerta wallahi. Fakkeenyaaf eenyutu akkas naan jedheen siin jedhe? Hin beeku. Maaliif ati akkamitti nan gaafanne? Eenyutu akkas hin jedhe, maaliif jette, akkamitti nan gaafanne? No, ani gisee baay'ee ijoolleen keenya yeroo Oromoof Oromoo hojii waan nu taasisuu nuti tolu waan jedhaniif rakkoon qabu, abbaan barbaade si haa kennuma jedhee Okay, akkas akkam siin jedhe seete? Ila asirratti Amboo amma na yaada, akkamiin siin jedhe seete? Mucaa giftachuu Amboo koo jedhamu Aslii faana yeroo taphattu siif kennuu hin barbaadu. Yookiin bahiitii nama biraa wajjin taphadhu yeroo naan jedhu, ati immoo yeroo si moo'ee firan qabdu yeroo naan jettu, ayi akkas jedhaniitu si waan taateef hin siin jedhe malee Aslii faana hin taphatin naan jedhee siin hin jenne. Ani mentality akkasii siin qabu baay'ee. Maaliif siin jedheen galla miti moo? Dhugaanaaf galatoomne. Kanaaf Amma maaliif hin dhiisne isin? Gifteriin koo Aslii irratti siif hin kennu jechuun Aslii ishee minna qabee naan jennaan, ati immoo firan qabdu naan jennaan, lakkii bar kan dhiisee bar inni kan dhiisee sii waan taateef hin siin jedhe malee Aslii faana hin taphatin naan jedhanii naam siin hin jedhu. Akkas Deebii bakka. Akkas illee jettus dubbadhee hin beeku. An dhiiseera jechuudha. Raachuu girrigirii dhise. Oromoo King haadhooko. Girrigirii miti bar. Asliin kun waan ani hin jenne jedheera jedheetti. Deebi'ee fiifi deebi'ee. Hin deebi'ee fiifi. Suphee kaasee amma gargaarsa taphachiisuu danda'a. Mee inni nu suphee kaasee gargaara taphachiisuu danda'a, leenca sii kennee na agarsiisa. Jagnaan. Ambassaa istu. What? Issi inni dhiira, leenca si haa kennu, an cufee cufee leenca si kennu. Dhiira inni. Lakki. Dhugaa waaqa. Deema mo'atuu jiran isa. Wallaahi jedhe, leenci sii kenna jedhame. Dhugaa Rabbi leenca si kenna. Mee inni tapha kanatti leenca si haa kennu, dhiira inni. Cinaan lama qaba. Mee ati maaltu si Yelloo miqqoo. naa kennamee jira, leenca biraa maal goota? ምን አላት? Double irratti fakkeenya takka si kenne ማንም ይሰጣል እኮ 14,000 ለግዱ ጊዜ 20,023 ሲሞን Maal yoo Iddoo eegumaa mana sadii simboone duraan fikirkirii ka'e malee Bakka dhumee kanuma. Inni keessa fixatee kanuma. Guys, double double. Eegasneeti amma numa siqata qabu jedhama, tokko bicha rumaattan. Eessa raggalee gisee ila. Eessa nagalee kan keessan isin challengeiin hin guunne. Giftara sodaattuu wanni beeytun gisee asii push godhamu inni liqa. Gisee asii namni callisu funfun jira. Intalli Takkumaa miliqeen beeku, miliqsiisa malee inni takkumaa miliqeen beeku. Maal eegga kennuu dhabere? Yaa aggaatti. Maal eegga kennuu dhabere? Inni aggaattamaa. Maal aggaattama? Mo'achuu mo'atamuun illee aggaattamaa. Eessa raggalee amma hin du'e? Double irratti makiinaa takka kennee haa? Adabbii tokko fa. Hin danda'ama, hin danda'ama. Mo'eenni Oromoo. Aboo kootu, adabbii fudhadhu. Kootu. Ani hin beeka bara. የአይነት gifter qalu ነይ kootu faafi. Makiinaan waa takka arguutti hin jiru, wallaahi wabiillaahi as biratti hin argu jira, copy link naaf godha, maal TikTokiin kiyya. Raachuu. Fiifi kootu. Silki keessan qabbaa. Gisee giftii arguu jirtan Rabbi sodaadhaati. Adabbii tokkoffaa. Ara copy link naa godha. Giftera keessaa. Deemuuf deemanatti. Bakka ati hin dandeettu diina natti baay'iste, gadhee wayii si jedhi. Sinkoo galata. Maal Adabbii lammaffaa. Abeet. Hin dandeenye, gadhee abbaa gadhee jedhameera. Adabbii lammaffaa. Yallam. Adabbii lammaffaa. Baay'ee kayoon baane maal goona? Dabbi irratti wanni funfunni jiraatu deemba yoona dabame. Dhumate deemna biraa isa yoona dabame deem isin yaadabamaa turen. Maal adabamtan? Baay'ee kaash fuulan guurini waan kaan irraa qabda wanni itti na jira waltuuf. Yookiin adabame yookiin irraa baay'ee. Inni dubbatanii hin jedhini, dubbadhaa deebii afaan qaba. Bara xiqqoon dubbatin jechaa jirta, anaa isaatiin dubbatinii hin dubbadhu. An amma akka ati adabamtu barbaadda, yookiin adabame yookiin nurraa bahi. Dubbadhu xiqqaatiin kan ta'e. Afaan Oromoo gabaabaa. Adabbii tokkoffaa, giftara kee block godhi. Block godhi. Wallahi dhiis. Adabbii lammaffaa. Adabbii lammaffaa. Akka na qabbaneessite kanatti qabbanaa jedhi, bishaan qorraa fidiitiin ofitti naqi, burcuqqoo shan takka jira ofin naqi. Tallaaja keessa. Billaalee. Girri dhiisee. Yoo adabamne baay'ee siin jedhe bara. Biyyin wallahi isa dubbaa qootoo siin jiru. Adabamtu adabamtu adabu jennaan baay'ee. Faafi በቃ እንጀ ወልን ጨቀጨቂና በእግዚአብሔር adabamtu adabami yookiin immoo dhiisii bahi, በቃ dhiisii bahi. Eh, yookiin hin taphannu yookiin baay'ee. Hin adabamtu taanaan dhiisii bahi siin jedhe miti, በቃ dhiisii bahi. Sadaffaa. Ka sadaffaa, ani harreedha jira lafarra gangala. Deem. English. Gulbataan ikkoo naman ari'anii, siyaasaan nama ari'ani. Siyaasni hin jiru, adabamtu adabamuudha yookiin bahuudha. Afaan Oromoo gabaabaadha. Maaliif qixaati akka ilmi namaa namaa kennutti seeraan nama qaxxaanii wajjin taphatanii. Kanuma nama adabaa olla ani anaaf soddaa shaaworii wal galchaa olla bar. Dhimma keetti ta'a. እሺ በቃ dhimma kiyya eegatee faafiyya dhiisii bahi ka bakka. Wal taanee yaada biratti deem. Asli. Karaa nagaa haadha koo. Nagaan ba bareechee. Ciao. Ciao. Maal isin jibbisiisaa? Ati koo akka baajiidha malee wanni baantee maakii baantee akkamitti daabboo ishii lafa lafti qucci firgii jette, ana maal walitti sitti ta'uu harreedhaan jedhi gangaladhu naan jette. Wanti waa hooftuu koo nama jibbisiistee hooftu. እሺ mee maal adabu, maal si adabu? Qixaatii akka namni nama adabutti seeraan naa kenni. Yoo na adabuun akkana si amaaree jiraate, qixaatii bareechii seeraan naa kenni. Kana achi maakiin daabboo ishii dabalatti mul'isatti daabboon faafi hin hangaas hin jedhamu. Adabbii tokkoffaa, giftara kee daabboo nagatti yoo si jedhe, yoo waa'ee daabboo keetti dubbadhe ammaan. እሺ ani waa'ee daabboo keetti dubbadhe shibittoo jala si jedhe. Kanuma koo. Asli. Maal horaa? Daabboon deema bakka. Maal dabarsanuma koo? Maal taata yoo doktor kee? Asli ani jechuun yaa'ii jaalladhu waan ta'eef ba'uuf deema jechuun, yoo namni tapha taphannee amma anaatu moo'ee miti. Yoo taphatamne namni tokko wal kabajee taphachuu qaba, wal dhaggeeffatee taphachuu qaba. Namni immoo iyyee humna namarratti ilaallatu sirrii miti. Hundi keenya Oromoodha, hundi keenya obboleeyyan. Waliin taphachuu yoo waliin galle immoo adda bahuudha. Maali lolli, maal iyyeensi kun hundi? Mee ati maal adabamuu feete? Jechuun akkanatti katarba. Maal adabamuu feete ati? Mee ati adabbii sadi filadhu adabamu. Siis gaafannee sin adabaa turre, fakkeenyaaf siis gaafannee sin adabaa turre. Barani kan jedhe. Okay, adabbii tokkoffaa, dhaggeeffadhu, dhagee dhaggeeffadhu, dhagee. Adabbii tokkoffaa, giftara kee block godhi. Adabbii lammaffaa, bishaan qabbanaa burcuqqoo shan fidii ofitti naqi. Tokko tokko lakkaa ofitti naqi. Adabbii sadaffaa, lafarra gangala. Hin gangala. Bakka gangalanaa san jijjiiruu of eegu. Bishaan ofitti naqii, bishaan qabbanaa jira bara. Maa didda bishaan hin jiru bishaan mana kee? Jettee tokko bakka bishaanii san jijjiiruu dandeessa. Yoo naa ta'in qaxxaame, yoo naan ta'in immoo na dabbaruu dhiisuu danda'a. Bakka. Adabbii afuraffaa, qaaraa keenyaatti. Nyaadhu, caggaaraa qaba. Asli. Adabbii sadaffaa. Abaan dhugaa bakka. Adabbii sadaffaa, dhiironni bilbila kana uffatu. Keessaan qabu shabaka jalajjaluuf. Bakka adabbii adabamuu fedhan qabdu waan taateef ati humna kennaa oli deemne ishii dhiifama. Maal sii goona ree? Maal goona ishii? How are you? Maa wal caqacaqtu Yesuus. Mulluq mulluq jettii barko. Giiftaroota messenger kana dadhabne bara.